Eegduun Warraaqsa Iiraan ulaa rawaa fi bal'aa addunyaatti labsee jira. Televezyiiniin Iiraan akka ibsetti eegdonni warraaqsaa Islaamaa Iiraan misaa'eloota teeknooloojii ammayyaawaa kanneen boba'aa dhangala'aa fi jabaa fayyadaman akkasumas dirooniiwwan haleellaa warra dhokkatoo ta'aniin yeroo tokkotti kallattii garaagaraatiin furgugisee jira. Xiyyeeffannoon Iraan har'a handhuura Israa'el qofa hin turre harki Iraan inni guddichi gara biyyoota Arabaa warra buufata waraanaa Ameerikaa of keessatti baatanitti qajeelee jira. Haaluma kanaan buufataaleen waraanaa Ameerikaa kanneen Kuwait, Bahrain fi Joordaan keessatti argaman irratti bakakkaan Iraan roobee jira. Bal'ina isaa qabannee jirra. Iraan diroonii of-dhoostu gosa Haaraa Arash-2 jedhamu hidhachuun addunyaa dinqisiiste. Dirooniin Arash-2 kun bitootessa 23 2026 halkan sirna ittisaa qilleensaa Israa'el hunda jalaa suuta darbuun handhuura Tel Aviiv buufata Xiyyaaraa addunyaa Ben Gurion sirriitti barbadeessitee jirti. Iccitii Diroonii kanaan bal'inaan ni dhageessu. Gama kaaniin guyyoota 17 qofa keessatti sirna ittisaa Iraan inni socho'u dirooniiwwan Ameerikaa warra hunda caalaa qaalii fi ammayyaawaa ta'an MQ-9 samiirraa harcaasee jira. Dirooniin tokko qofti doolaara miliyoona 30 baasa. Kana jechuun Ameerikaan guyyoota muraasa keessatti doolaara miliyoona 330 qilleensatti gubdeetti jechuudha. Bal'ina isaa qabannee jirra. Wiirtuu ajajaa waraanaa Katama Lambiyaa isa qindoomina waraanaa humnoota Iraan hunda hoogganurraa dubbiimaan wiirtichaa Ibraahim Zulfiqaar sagalee bakakkaa fakkaatuun dhugaa Ameerikaan dhoksuu barbaadu addunyaatti saaxilee jira. Ameerikaan ofuma isheetiin ofii ishee wajjin haasaa jirti malee Iraan wajjin mariin gochaa jirtu hin jiru jechuun Tiraampiin kijibsiisee jira. Namichi Iraaniin guutummaatti lafarraa nanaxaa sirna isaanii nan diigaa jechuun masaraa White House keessaa iyyuun addunyaa sossoosaa ture sun har'a qilleensa isaa gadi dhiisee waraqaa nagaa fi kadhaa baachuun kottaanii mari'annaa jechuun kadhachuu eegalee jira. Iccitii Tiraampiin waraanarraa duubatti deebisee yoo gaxumuraatti nu faana turtan ni dhageessu. Qophii keenyaam laayik gochuun jalqabaan affirraa keenyaam yeroo maraatiin. Yooyyaam ashama harka fuuniim kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaam kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaa Haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf laayik share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraa qophii keenyaatti turtii gaarii. Waraanni Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti banan guyyaa 26 guutee jira. Qilleensi Baha Giddu-galeessaa aaraa fi dhoo'insaan ukkaamamee addunyaan dhiphinaamaa keessa seentee jirti. Osoo diinonni Iraan misaa'ila fixatteetti humna dhabdeetti jechuun of gowwomsanii Iraan garuu madaallii waraanaa guutummaatti garagalchuun harka ishee isa sibiilaa dhiyaa fi baattiin dheereffattee samii lafoo fi galaana diinaa ibiddaan gubaa jirti. Wanti barii roobii har'aa raawwatame lola qofa osoo hin taane akeekkachiisaa awwaala diinaa qotuuti. Eegduun Warraaqsa Islaamaa Iiraan sagalee onnee diinaa rommisiisuun duula rawaa fi bal'aa addunyaatti labsee jira. Televezyiiniin Iraan akka ibsetti eegdonni warraaqsaa misaa'eloota teeknooloojii ammayyaawaa kanneen boba'aa dhangala'aa fi jabaa fayyadaman akkasumas dirooniiwwan haleellaa warra iccitii ta'an yeroo tokkotti kallattii garaagaraatiin furgugisee jira. Xiyyeeffannoon Iraan har'a handhuura Israa'el qofa hin turre. Eeyyan Tel Aviv fi kaabni Israa'el misaa'ila Iraaniin asii fi achi raafamanii jiru. Garuu harki Iraan inni guddichi gara biyyoota Arabaa warra buufata waraanaa Ameerikaa of keessatti baatanitti qajeelee jira. Iraan diinni kiyyaam iddoo fedhee dhokkatu eegumsa eenyuyyuu jala haa ta'u ani isa hordofee barbadeessuu hin dhiisu jechuun murteessitee jirti. Haaluma kanaan buufataaleen waraanaa Ameerikaa kanneen Kuwait, Bahrain fi Joordaan keessatti argaman irratti bakakkaan Iraan roobee jira. Biyyoonni kunniin warri kanaan dura Ameerikaan nu eegdi jechuun nagaan rafan har'a dhiphinaa fi naasuun dammaqanii jiru. Kuwait keessatti ibiddatu bobee akka gabaasni ifa godhetti dirooniiwwan Iraan Kuwait keessa seenuun kuusaa boba'aa buufata Xiyyaaraa addunyaa Kuwait sirriitti dhoosanii jiru. Aarri ibiddaa samii Kuwait yeroo uwwisu waraanni Kuwait dirooniiwwan 5 kuffisneerraaf jechuun uummata isaa tasgabbeessuuf yaale. Garuu dhugaan jiru humna Ameerikaa fi Kuwait haleellaa kana guutummaatti ittisuu dadhabuu isaati. Bahrain keessatti ammoo saayiriiniin walirraa cituu didee ministeerri dhimma keessoo uummanni akka dawoo barbaadatu labsuun saaxilamummaa buufataalee Ameerikaa naannicha jiran ifa baasee jira. Saudi Arabiyaan baha biyyattii keessatti dirooniiwwan 31 fi misaa'ila 1 kuffisuun yoo himtellee sodaan naannichaa dhuunfatee guutummaatti madaallii jireenyaa jeeqee jira.
Iraan maaliif tarkaanfii akkanaa fudhatti? Deebiin isaa haqaa fi gumaa irratti kan hundaa'edha. Iraan ibsa isheetiin nuti uummata nagaa biyyoota Arabaa wajjin lola hin qabnu. Haleellaan keenya buufataalee fi dantaa Ameerikaa warra lafa keessan irra jiran qofa irratti xiyyeeffata jettee jirti. Kun gumaa dhiigaa hoogganaa olaanaa Ayatollah Ali Khamenei fi qondaalota waraanaa dhibbaan lakkaa'aman warra dhuma guraandhala irratti mishira Ameerikaa fi Israa'eliin wareegamaniif deebii haqaa kennuudha. Iraan har'aa ragaa qabatamaa wajjin waajjira waraanaa addunyaa irraa qaaliif ammayyaawaatiin sirna ittisaa qilleensaa Israa'el isa doolaaraa biiliyoonaan ijaarame Iron FM David Sling simbirroo dukkanaa ishee Haaraan akka killee caccabsuun seenuu ishee addunyaatti labsitee jirti. Tarkaanfiin kun lola xiyyaaraa kuffisuu qofa miti. Kun kufaatii teekinooloojii fi kabajaa Israa'eliiti. Israa'el xiyyaaraa fi sirna ittisaa ishee kanaan akka gaachanaa cabuu hin dandeenyetti ilaalti turte. Garuu Iraan humna alaa irratti hirkachuu dhiiste. Ogeeyyii fi saayintistoota ofiisheetiin diroonii of-dhoostu gosa Haaraa Arash-2 jedhamuun ijaarrattee addunyaa dinqisiistee jirti. Ibsa afyaa'ii waraanaa Iraan Jeneraal Mohammad Akramiin Ne'inii har'a kennee qalbii diinaa kan raasudha. Dirooniin Arash-2 kun Tootessa 23 2026 halkan sirna ittisaa qilleensaa Israa'el hunda jala suuta darbuun handhuura Tel Aviiv buufata xiyyaaraa idil addunyaa Ben Gurion sirriitti haleelee jira. Meem Arash-2 kanaafi dhugaa inni uumeem gadi fageenyaan xiinxallu. Dirooniin kun diroonii idilee miti. Inni iccitii samiidha. Bara 2022 yeroo jalqabaaf kan ifatte Arash-2 obboleessa isaan gaafa Shahid 136 irraa baay'ee fagaatee deema. Shahid 136 fageenya kiiloomeetira 1000 hanga 1500 yeroo barrisu. Arash-2 garuu fageenya kiiloomeetira 1500 hanga 2000 barrisuu danda'a. Kana jechuun Iraan irraa keem guutummaa Baha Giddu-galeessaa qaxxaamuree buufataalee diinaa iddoo fedhetti adamsuu danda'a. Wanti hunda caalaa Israa'el naasisee garuu fageenya isaa osoo hin taane dhokachuu isaati. Arash-2 akkuma F-35 teekinooloojii isteelzem guutuu qabaachuu baatus boca qaama isaa fi meeshaa inni irraa hojjetameen raadariin diinaa akka salphaatti isa arguu hin danda'u. Dabalataan dirooniin kun baay'ee lafatti gadi jedhee waan barrisuuf raadariiwwan Israa'el warra samii gubbaa qofa ilaalan jala miliquuf dandeettii addaa qaba. Yeroo diinni isa arguu inni iddoo yaadee ga'ee dhuuf sekoondii muraasa qofa hafeera jechuudha. Motoriin isaa inni bobaa qusatuun yeroo dheeraaf samii keessa naanna'ee iddoo jabaa diinaa barbaadee akka rukutuu isa dandeessisa. Waraana ammayyaawaa keessatti Shahid 136 tuuta kanniisaatiin sirna ittisaa diinaa biizii gochuun yeroo gargaaru. Arash-2 garuu xiyyeeffannoo isaa sirriitti haleelee jira. Inni kophaa isaa seenee mataa waraanaa kiiloogiraama 30 hanga 50 baatee gamoo yookaan buufata waraanaa murteessaa ta'e daaraa godha. Jeneraal Ne'iniin nuti dirooniiwwan kanaa saffisa ajaa'ibaan oomishnee guutummaatti dirree lolaatti baasuuf dandeettii qabna jechuun Israa'elii fi Ameerikaaf akeekkachiisaa yeroo dheeraa kennee jira. Buufanni xiyyaaraa Ben Gurion inni hulaa dinagdee fi waraana Israa'eliiti yeroo Arash-2dhaan rukutamu of-tuulummaan teekinooloojii warra dhiyaa daaraatti makamee jira. Addunyaan amma Ameerikaan Iraaniin dadhabsiisuu osoo hin dandeenye Iraan teekinooloojii ofiisheetiin madaallii waraanaa of harkatti galchitee injifannoo haqaa fi birmadummaa ishee gootummaan mirkaneessaa jiraachuu ishee ijaan argaa jirti. Teheraan dinqii sibiilaa kan sammuu Peentaagoon rifaasisee dirree lolaatti galchitee jirti. Meeshaan har'aa ifa ba'e kun qawwee yookaan misaa'ilaa idilee miti. Inni cabaa dugdaa teekinooloojii Ameerikaa fi mallattoo olaantummaa Iraaniiti. Xiinxaltuun dhimma waraanaa beekamtuun Paatershiyaa Maariins dhaabbata basaasaa BNE Intelinius irraa ragaa hadhaawaa fi dhugaatii tokko addunyaatti saaxiltee jirti. Iraan misaa'ila haaraa dhaloota ammayyaawaa fattaatu jedhamu kan teekinooloojii haayipaarsooniikii gilaad vaayisiliin of keessaa qabu furguggistee jirti. Misaa'illi kun saffisa sammuu namaa hin tilmaamneen jechuunis saffisa sagalee dachaa 14 yookaan sa'aatiitti kiiloomeetira 18,000 qaxxaamura. Garuu wanti isa adda taasisuu fi diina dhiphisuun saffisa isaa qofa miti. Dandeettii inni qilleensa keessatti of ajajuu fi kallattii jijjiirrachuu qabudha. Misaa'illi kun yeroo hawaa keessaa gara qilleensaa lafaatti deebi'uun mootora isaa marsaa lammaffaa qabsiisuun akkuma risaa waan rukutuu barbaaduutti kallattii isaa asii fi achi marsee sirna ittisaa diinaa burjaajessa. Paatershiyaa Maariins dhugaa warri dhiyaa dhoksuu barbaadu tokko ifa gootee jirti. Teekinooloojiin misaa'ilaa sadarkaa kanarra ga'e Roomaa kana biyyoota warra dhiyaa keessaa biyya tokko keessattuu hin argamu. Ameerikaan teekinooloojii kana argachuuf ammallee yaalirra jirti. Awurooppaan ammoo waraqaa fi karoora irraa darbitee waan hojjettee hin qabdu. Iraan garuu biyya waggoota 40f qoqqobbii dinagdee fi waraana kukkutaa jala turte taatee osoo jirtu birmadummaa teekinooloojii ishee mirkaneeffattee
Ameerikaa duubatti hambistee jirti. Misaa'illi fattaatu kun dhiyeenya kanaan gumaam hooggantoota Iraaniif ba'uuf Tel Aviv naannoo ishee irratti bakka karoorsuun namootaa fi ijaarsa diinaa irratti dho'insa guddaa geessisuun isaa gochaan mirkanaa'ee jira. Wanti caalaatti Ameerikaa qaanessuun adda tokkummaa ba'aa yookaan gamtaa Chaayinaa, Raashiyaa, Iraanii fi Kooriyaa kaabaa jedhamudha. Biyyoonni kun afran teekinooloojii haayipaarsonikii qabatanii yeroo addunyaa to'atan, Ameerikaan garuu harka duwwaa haftee jirti. Gama biraatiin ammoo waraana sammuutee jira. Ameerikaa fi Israa'el raadariiwwan Iraan 160 daaraa gooneerraa jedhanii dhiichisaa turan. Dhugumatti Iraan raadariiwwan ishee dhaabbataa ta'an tokko dhabdeetti. Garuu leenciin yeroo dhaga'uu dadhabuun fuunfatee adamsa. Iraan teekinooloojii raadarii dhiisee sirna ittisaa qilleensaa ishee kanneen socho'an yookaan Mobile Air Defense Systems akka Koordaar 50 fi Koordaar 3 jedhaman bifa haaraan dirreetti baasee jirti. Sirnoonni kunniin amma booda raadarii fayyadamuu dhiisanii kaameraa optikaalaa fi hawaa qaamaa hordofan fayyadamuu eegalan. Guyyoota 17 qofa keessatti sirni ittisaa Iraan inni socho'u kun drooniiwwan Ameerikaa warra hunda caalaa qaalii fi ammayyaawaa ta'an MQ-9 Reaper 11 samiirraa harcaasee jira. Drooniin tokko qofti $30 miliyoona baasa. Kana jechuun Ameerikaan guyyoota muraasa keessatti $330 miliyoona qilleensatti gubdeetti jechuudha. Akka gaazexaan waraanaa Air and Space Forces fi CBS News mirkaneessanitti drooniiwwan 11 kufuun isaanii kuufamaa droonii Ameerikaa guutuurraa 10 barbadeessee jira. Iraan waliigalaan drooniiwwan Ameerikaa fi Israa'el gurguddoo fi xixiqqoo 104 kuffisuu ishee yeroo labsitu onneen peentaagoon cabee lafatti nammee jira. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp namicha of tuulummaa fi dhaadannoo sobaatiin addunyaa jeeqaa jiru miidiyaalee duratti ba'ee Iraaniin laamsheessineerra hoggansa hin qaban gatii fedhan waliigaltee mallatteessuu barbaadu jechuun ololaafuu fi garuu dhugaan lafarraa fi samiirraa dho'ee ba'e Tiraamp fi bulchiinsa isaa addunyaa duratti qaanessee jira. Wiirtuu ajajaa waraanaa Katama Lambiyaa isa qindoomina waraanaa humnoota Iraan hunda hoogganurraa dubbii himaan Ibraahim Zulfiqaar sagalee bakka fakkaatuun dhugaa Ameerikaan noksuu barbaadu addunyaatti fagoodee jira. Ameerikaan ofuma isheetiin ofii ishee wajjin haasaa jirti malee Iraan wajjin mariin gochaa jirtu hin jiru jechuun Tiraampiin ija keessa ilaalee kijibsiisee jira. Zulfiqaariin itti ufuun jechootaam akka eeboom onnee peentaagoonii waraanan barbaade humnaam istiraatejii ittiin boonaa turtan sun har'a gara kufaatiin istiraatejjiitti jijjiirameera. Yaa warraam humna guddaam addunyaatti ofiin jettan osoo dhugumaam humna qabaattanii silaa balaa fi dhoqqee kana keessaa yeroo dheeraa duraam of baasu turtan kufaatii keessan waliigaltee jettanii waaminam bariin waadaa sobaa keessanii xumuramee jira. Har'a addunyaarraa gartuu lamatu jira, innis haqaa fi warra sobaatiin. Haasaan dubbiimaa waraanaa Iraan Zulfiqaarii kun aarii qofa osoo hin taane madaallii humnaa fi haqaa kan adda baasudha. Inni Tiraampiin tuffachuudhaan waldhabdeen keessoo keessanii sadarkaa isin ofuma keessanitti wajjin mari'attan irra geeraa jechuun qoosee. Dhimma dinagdee fi boba'aa irrattis akeekkachiisa guddaa kennee hanga tasgabbiin naannoo kanaa humna waraanaa keenyaa isa cimaa harkaa akka jiru hin hubannetti gatii boba'aa fi enerjii isa duraanii gonkumaa arguu hin dandeessan. Tasgabbiin humna qofaarraa dhufa. Kun akeekkachiisaa jabaatiin Iraan dinagdee addunyaa harka ishee keessatti qabattee boba'aa fi doolaaraam Ameerikaa jilbeenfachiisaa akka jirtu addunyaatti labsuu isheedha. Gama biraatiin miidiyaaleen Ameerikaa keessattuu CNN qaanii waraanaa isaanii dhoksuuf jecha maddi Iraan tokko Waashingten nuquunnamteetti jedheera jechuun odeessuu eegalanii jiru. Garuu dhugaan jiru yoo ergaan tokko karaa biyyootaa gidduu seentotaatiin dhufeeyyuu kan lola kana dadhabee nagaa kadhachaa jiru Ameerikaadha malee Iraan miti. Iraan waliigaltee xumura waraanaa fi waraana dhugaatee qofaam dhaggeeffannam jechuun ulaagaa ishee akka gaaraa jabeessiteetti malee Tiraamp akka jedhutti gatii fedhan harka kennachuuf hin deemtu. Addunyaan siyaasaa fi waraanaa isheen guyyoota muraasa duraa aaraa baruudaa fi dhaadannoo of tuulummaa pireezidaantii Doonaald Tiraampiin dhoofamtee turte. Har'a gootummaa obsaa fi dandeettii dhaabbannaa Iraan duratti guutummaatti jilbeenfattee jirti. Seenaa Baha Giddu-galeessaa keessatti ijaan argamee hin beekne tokko bifa haaraan ba'aa jira. Namichi Iraaniin guutummaatti lafarraa nanaxaam sirna isaanii nan diigaam jechuun masaraa adii keessaa iyyuun addunyaa sossoosaa ture sun har'a qilleensa isaa gadi dhiisee waraqaa nagaa fi kadhaa baatee maaloo kottaanii mari'annaam jechuutti ce'ee jira. Baha Giddu-galeessaa irraa ragaa ba'aa jira. Iraan doorsisaa diinaatiif harka hin kennattu. Inumaayyuu diinaam ofii isaa ukkaamsitee gara minjaalaatti akka harkifamu dirqisiisti. Jijjiiramni tasaa fi qaanessaan Tiraamp kun eessaa dhufee gaaffii jedhuuf deebii isaa qabannee jirra. Akka gabaasni dhoksaan maddeen CNN irraa ba'e saaxileetti
Tiraamp qalbii fi onneen isaa rarra'ee dirqamee duubatti deebi'e. Sababiin inni duraa fi guddichi dhiibbaa fi hiyyiinsa hooggantoota biyyoota galoo galaanaa Arabaatiin. Biyyoonni kunniin warri kanaan dura Ameerikaan nu eegdiim jechuun abjootan misaa'eloonni FM dirooniiwwan Iraan yeroo samii isaaniirraan ba'anii buufataalee Ameerikaa rukutan of wallaalanii iyyuuf dirqaman. Isaan Tiraampiin yu'atii bu'uuraalee enerjii fi boba'aa Iraan tuqxee Iraan deebistee bu'uuraalee keenya daaraa gootii boba'aan keenya ni gubataa gamoowwan keenya warri babbareedaan diigamanii lafatti namuun maaloo waraana kana dhaabii jechuun kadhatan. Iraan osoo waraana guutuu hin baniin sodaa fi madaallii humnaa qofa fayyadamtee michoota Ameerikaa onnee raastee Tiraampitti erguun ishee injifannoo tarsiimoo isa olaanaadha. Dhibbanni Ameerikaa inni lammaffaan ammoo dinagdee addunyaa isa qarqara qileerraa dhaabbatedha. Tiraamp inni daldalaa fi herrega maallaqaatiin biyya bulchuu yeroo ulaan Hormuz cufamuuf jedhu gatiin boba'aa samii tuqee gabaan addunyaa raafamuu arguun dhugaa addaa tokko liqimsee waraanni Iraan irratti banamu dinagdee Ameerikaa waraanee kuffisuuf akka deemu hubate. Oduun mariin eegalleerraa jedhu yeroo ba'u gabaan addunyaa xiqqoo afuura baafatee gatiin boba'aas gadi bu'e kunis waan tokko ifa godhee jira. Furtuun dinagdee addunyaa harka Tiraamp osoo hin taane harka Iraan harka warra galaana Hormuz to'atu jira. Ameerikaan amma biyyoota akka Oman, Paakistaan, Turkii fi Masrii akka gidduu seentotaatti fayyadamtee ergaa fi waraqaa kadhaam gara Iraanitti ergaa jirti. Ibsi akka agarsiisutti Waashingtan qabxiilee 15 kan of keessaa qabu wixinee dhiyeessiteetti. Afayaan paarlaamaa Iraan Muhammad Baaqir qaalabaaf garuu ofitti amanamummaa guutuun fuula X irratti dhugaa tokko ifa godhee jira. Nuti Ameerikaa wajjin marii kallattii takkaa hin goonus jechuun olola Tiraamp daaraa godhe. Walumaa galatti seenaan barreeffamaa jiru ifadha. Tiraamp waraanaa eegaleera ta'a. Garuu Iraan obsaan sammuu fi kutannoo isheetiin of tuulummaa Ameerikaa cabsitee dirree dippiloomaasii fi waraanaa irratti olaantummaa argattee jirti. Waraanni kun yoo dhaabbate kan dhaabbatu Iraan waan jilbeenfatteef osoo hin taane Ameerikaa fi michoonni ishee dhiibbaa Iraan baachuu waan dadhabaniif Iraan waliigaltee yoo barbaadan ulaagaa keenya fudhadhaa yoo waraana barbaadan ammoo nuti asuma jirra ibidda isin qabsiistan isinumaan dhaamsina jettee leencaa ba'aa taatee kabajaaf birmadummaa uummata isheetiif dhaabbachaa jirti. Addunyaan ammaa injifannoo dhugaa kan aarsaa fi murannoon dhufee ija banattee daawwachaa jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaannee asumarratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenyaa Haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.